Tole, amma dhaga'eera. Doktar, akkam jirtu? Dirqamooni akkam jirtu hundi keessanuu? Fayyaa galata Rabbiin. Baga nagaan dhufte sheeritti waan godhaa jechaan ture waan si ajaa'ibu. Baga nagaan eegde. Yaa faamiliitu as keessa qabataa turanii ani as jala barreessaa turan argaan ture. Yaa, by the way, namni beekti akkuma carraa walitti dhufa. Miidiyaan hawaasaa kun immoo maatii nama godha beekte namni gaafa walitti haasaa dhufu, gaafa wal baru, faamilii ta'aa deemaa. Kanaaf jalqaba qorataa faana laasaa ture. Dheengaddaa itti turteetta Doktar. By the way, osoo nu batiin yoo si mufachiisa dhiifama siin jechuun barbaada. Miira keetti bu'eera wata qabu. Maaliif namni beekte aguma waliin haasa'ee wal hubatu waan baay'ee walirraa baratallee waan baay'ee sirreessaa deema beekte. Dheengaddaa nuti biqoo fi qorataa waliin haasaa turre falmii cimaatu ture tokkummaa kaanaaf illee jirta turte jakarratti koomentii irratti argaan ture deddeebiidhaanii. Har'a garuu qorataa waan jiru diiteelii natti diiteelii gaafachaan ture anaafisatu ture jalqaba. Kaleessa immoo wal taatanii yoo konfliktii wayituma lolli wayii tureeraan wanta walitti wal falmaa turtanii buusiin buutuurra waan xiqqoo anumaa seenii daqiiqaa tokko osoo hin guutiin baatan biqoota fi maaltu mame jedhee qorataa gaafadhu diiteelii waan jiru natti mee jechuudha. Engaddammoo bakka uummanni jirutti hariiroon sii fi biqiltuu gidduu jiru maalidha yeroo gaafannaafis dhagaa turte miidiyaa hawaasaa kanarraa wal barre karaa uummanni maqaa walii dhoofneeti ta'uu walaloo walaleessinu. Kanaarra kanaaf immoo fudhanni biraa nu gidduu hin jiru jedhanii nutu dogoggorri waa meeqaasaa ollee dhumarrattu hubannee wal hubachiisneeti. Kan gargar baane garuu wanni kaleessaa immoo yoo dhufu rakkoon uumamteeti. Namni beeki wal hubatee jennaan waan uumamuu hin jiru. Namni lama koomentii jalatti wanta dura barreessaa turanii asiin bahee achiin baate akkas godhe akkas taate gaafa namni wal jaalatu walitti bu'u gidduu kana wanti walitti bu'iinsa sanaaf haalonni baay'een ni mijatu waan ta'eef amma gabaabumatti gara dubbii ijootti waan dhufu atii fi Dr. Biiftuu fi biqiltuunis hiriyaadha. Ilaaleera piroofaayilii keessa viidiyoon waliin hojjeta suuratti kan argamu ture. Dr. Qorataa fi Biiftuun immoo real life jaalala walirraa qabdan. Qorataa fi biqiltuun immoo obbolummaa fi hojii. Isin hundi keessanuu sararri keessa walitti hidhameeti lafa jiru. Asitti eenyu gammachiisuuf yookiin qilleensa akkamii galchuuf akkasii walitti buutan jedhee yaadu seexana. Jinni seexana dhufee isin jeeqe malee namni gaafa milkaa'u gaafa gammadaa ta'u gaafa hojii isaa irratti fudhatama argataa deemu asumaa ka'a. Sababa kanaaf amma dubbii isin gidduu jirtu furamuu qabdi. Kaleessallee qorata maaliidha Dr. Biiftuun amala Dr. Biiftuun natti himennaa waan natti himu. Kana natti himate guyyuma wal barruurraa kaasee waan natti himattee qabdee. Sana immoo kan eeguudhaaf tokko siidhaa jedhee deebisaatiin ture. Eeguufii qabda. Wanta totti beekanitti seenanii fi wanni ergatti seenanii immoo dhufu in ulfaata. Namni waan jibbuuf waan jaalatu dursee sirrii bareechee waliin haasee wal baree gidduutti gaafa seenee yoo rakkoon sun dhufe waliif obsuun gaariidha. Mi'aan amma wantoonni qorataan kaasee jira. Biqiltuus waan baay'ee ufaan haasee amma baruu bareeda. Garuu Dr. Biiftuu hin barreen. Dr. Biiftuun amma amala akkamii akka qabdu hubannaadhumaaf fi waan sirraa qulqulleeffadhullee waan jiruuf jechuudha. Hariiroon amma akkuma ifuma wal gaafani. Namni illee amma maal jedhaaran waan baay'ee haasa'amaa ture. Koomentii irratti waan baay'ee barreessaatiidha kan turani. Dr. Biiftuun hariiroon isin lamaan gidduu ni jira miti qorataaf si gidduu. Jira moo hin jiru? Yes. Ni jiraami? Yaa. Wal jaalattanii fayyaadha. Tole, wannoo kee keessaa amala kee keessaa uumamumaan nama jaalattu tokkoo fi wanta kee ta'e takka namni biroo akka dhufee maqaadha yookiin akka itti bu'u hin feetu. Eenyutu jedhe? Jechuun nama jaalatu lakki hin feetamoo hin feetu. Lakki si gaafataa. Na gaafataa ta'uu hin
feetu jettee murteessitee moo na gaafataa jirtu? Feetuun siin jedhaara mallattoo gaaffii qabdi. Fedhuu danda'a, fedhuu dhabuu danda'a san immoo nabbii gaafa keessa qabu. Yeroo baay'ee amma qorataa faana yeroo walitti guutan amma maal seetu? Qorataa birootti mallaan jette. Anuma gaafadhu dura. Amma maaltu jira beektaa? Qorataan amma biqoo faana waliin hojjetu maqaadha. Maqaa wal dhooftanii hin hojjetiina. An akka inaaffaan jirutti hidhamne. Kun na inaafsisaa natti konfartii naaf hin kennu. Jettanii konfliktiin kun kan bu'ee fi viidiyoon amma kana dura hojjetamaa ture yeroo darbe tokkummaa na dhaggeeffachiisee ture anantillee waan argeera. Sun karaktara uumanii maquma walii fayyadamaniiti kan hojjetaa jiran. Kuwaan dhiibbaa sirratti uume qaba Dr. Biiftuun. Jarri lamaan biqiltuun maqaa qorataa dhooftee qorataan maqaa biqiltuu dha'e hojiileen isaan kana dura hojjetan sirratti dhiibbaa uume qaba. Waan si inaafsise qaba. Kana sa'aatii dhuftanirraa waan irraa turtan ani hin beeku waan sa'aa turtanis ani waan irraa beeku hin qabu waan amma dhufaa jira dhugaa dubbachuuti. Jechoota garuu itti fayyadamtee haasoftu keessatti moonitii jira. Akka nama waa wayyaanii dhaga'ee waayee irraa dhaga'ee itti na gaafataa jirta malee noormaalii na gaafataa hin jirtu. Sanis yoo ta'e rakkoo hin qabu amala kootisaa ta'u. Wanni raasee waan ila laali. Gabaabsee siin ibsa waan qorataa faana haasaa ture. Almost waggaa 4 ol hiriyaa akka turtan akka jaalattu akkasi jaalatu kana natti meera. San gidduu jalqabuma yeroo walitti dhuftan amala inaaffaa akka qabdu akka settiin ta'e natti meera. Hir'ina namni uumamaan waan hin dandamanne tokko jira miti kana damdamachuu hin danda'u jettee waan isatti miti akka jiru. San gidduutti immoo konfiliiktii ammagaa namni ilaali. Walitti bu'iinsi namni hubachuu dhabu kun akka jiruudhaan. Lakkii Dr. Biiftuun amma dheengadda haasaa turre. Hojiilee amma kana dura hojjette keessatti erga ishee waan jirtu kana maaliif irra deddeebiin guutenna waan godhallee hin qabu. Hojii karaktara nuume garuu isheedhaaf konfartii hin kennineedha kan inni kaasu. Mee anamma gaaffiin kun maaliif konfartii si dhoowwakkate? Wanni shakkitu jira. Wanni dhiibbaa sirratti uume jira. Jedheef kasi gaafachaa jiru. Achirratti otoo deebii kan keessiin deebisiin gaafii tokko sinaan qaba. Gaafichi maal ta'e kaleessa immoo dheengadda kaleessatti barii haasaa wayiitu ture. Haasawni sun nama qabameetu jira yaani akkanuma nama afur hin turre haasawni sun haasa'amaa ture. Nama ittiin qabamee dhufetu jira. Namsantu dadhabee hedduudhaan dubbisiin ga'atan dubbii kana na gaafachuuf na barbaadaa turte immoo ufumaa keetii wanta irraa siif galuu dhabee wayiitu jiramoo yaani sitti matanii ta'e kan itti na gaafachuu. Ana waan naan galleetu jira. Ilamma dheengadda ilaali waan baay'ee asitti agarkan keessaa sa'aatii 10 walakkaa ta'e nyaasaa turre. Intuufi qorataa gidduutti waan baay'ee kaasne nuunu dogoggorre namni ilaali wanta akka erga hubatee fi osoo hubateen gargar walaloo jarri lamaan walii walaleessaa turan sammuu kiyyatti maaltu dhufe ijoolleen kun lamaan jaalalleewwanii jaalala dhugaa wal jaalatanii jiranii kanaaf akkanatti walii walaleessaa turanii maqaa walii dha'anii ka jedhu sammuu kiyya seef godhin jiru. Roongi akka ta'e natti hima. Dheengaddammoo ati amma immoo deebi'ee qorataan lola kaleessa isin gidduutti uumame sana gaaffii gaafadhan gaaffii natti uume waa'ee Dr. Biiftuu fi biqiltuufis jara sanan kana gidduutti maaliif lolli ta'e kaleessa amma ta'e meesin laaleera seenee yeroo lolla sana mana keessatti akkatti lolli ta'u gara dhumaarran dhufe garaagaruma daqiiquma tokko lolli jiraachuu argee qorataa gaafadhe maaltu uumame jedheen gaafadhe kana tuumame naan jedhe. So namammoo guyyaa tokko walitti dhuftee haasofte takka immoo rakkoo isaan gidduu jiru akka nama baratee namni taa'ee walitti yoo haasa'e waan sun furamuu qabaadha malee namni natti matee yookiin jaarsummaa na ergatee hin dhufanii dhufu. Wanna natti gaaffii ta'u kun uummatattis gaaffii ta'u wanti kun immoo eegame namni furee walii araaramee obbolummaan keessan duraa sun hariiroon sun dura qabdan sun itti fufuu qabaadha. Kanaadha. Achirratti tokkoffaa lolli hedduu keenyatti uumame hin jiru.
biqiltuun isaanaaf obboleetti Akiraati. Inni illee akkuma isin jedhisanidha. Lolli hedduu keenyatti uumamee hin jiruun agarree lola. Lammaffaa irratti immoo dubbii kana amma yoo deebi'ee siif oolu yaani akkana jedhee siif wanti godhu namticha dura dubbii qabeessan akkam godha. San isa san irra darbeetiin isa namaaf dabarse jedhee nama biraatti himammoo akkam godha yaani mee dubbii kana. Ila wanti gochuu qabdu biikoo. Normally pusi gochaan jiru anam. Ati fi qorataa fi Dr. Biftuun walaasa'an jirtan. San jechuun akkam aga viidiyoon biqiltuun poosti goote sun illee ta'uu qaba yaada jedhu irratti lolli kan dhufe miti. Hojii yeroo kana lolli dhufe jiru. Walola wiitu nagarreen baay'ee yoo lolli tureeruun beeku lola nagarree bara. Gidduudhaan moonet Dr. Asiliitu jaarsummaa qabanii jiru beektu. Jaarsummaa sana ammanni qabamu qoy. Jaarsummaa waa'ee walitti fidanii dhimma walalichaa irratti akka haalan ittiin gadhiifamu haalan itti wanta tokko raga'uu danda'u jaarsummaa kaanii deemanii Dr. Biftuun immoo Dr. Asilii kan akka obboleessaa hangafaatti ilaalti. Tarii isatu inni siiniin isatu fidee sitti kennee xumuri siin jedhe moo kan jette isa. Ay Dr. Walina Garree Dr. Asilii wajjin angaafi Okay, achirratti erga isaan Walina Garree mooniitiya dubbiin abbaa qabattee ta'aa jirti. Abbichi yoo danda'e namaaf hawaasaaf dabarsee hawaasni deebi'aa deebisu. Ammoo dubbii abbicha qabattee teessu deebii nama biraatiif yoo laadhe tokkoffaatiif hawaasa inni irra qabate santaa lammaffaatiif abbicha sanii ta'a waan ta'eef dubbii kana otoo isumarra dhiifte achumaan ga'uu labamee natti. Toleen isna rakkoon hin jiru san irratti sirmaachuu nan danda'anii garuu maal seete dubbiin aguma bulte waa dhabdi. Beeki jireenya keessatti immoo Hawaasni inni adeebisuudha dubbiin akkuma bulteen dhama qabdi yoo jedhe inni dadhabee ofirraa deebise hawaasni fi ati guyyaa san hawaasa wajjin dhuftee dubbii kana dheengadda akkana jedheen ture abbaa qabdi dubbiin abbiisaa jettee dubbicha kana abbatu dadhabee nutti dabarse maaltu jira buusan jettee obboo nu gaafatte kana jedhe si ibsa. Amma immoo dubbii abbaa qabdu irratti ta'e abbaa biraa yoo itti dhaleetii jedhe itti abbicha sanii fakkaata. Okay, anama dubbiin qabamu hin beeku amma sinirraa dhagahaa jira. Garuu akka obboleeyyan takkaatti waan uumame maaliidha jedhee gaafadhee anillee hubachuun qabaa beeku namni na gaafachuu danda'ama. Isin biratti argame wal argineerra maaltu uumame maaltu ka'e. Namni immoo wal mufachuu hin qabaa aga danda'e waluma wal ta'ee waan rakkoo gidduu isaa jiru furee jireenya isaatti fufuudha akka qabu. Babal'isuu hin barbaachisu akka kootti. Garuu amma erga jaarsummaan qabamee Dr. Asilii waliin illee anillee nanaafsaa isaan irratti hin argamna. Osoo buluu baate gaarii ture garuu Dr. Gajjetti waan kana irratti qorata walii gallaa. Ariifatanii faadha abbaa duraan dhalatanii jiran dura dubbiin dhufe baay'ee dubbiin icciitiin keenya lamaan miidiyaa irratti haa ba'us hidhas hin qabu hin barbaadu. Erga ba'amee dubbatames buluu otoo hin ta'in wantummaa hammumti jalqaba baate sun qofti haa xumuramtu malee wanti biraatti dabalamee haa dubbatamu hin barbaadu. Wanni biraallee dabaliina wanni biraan dabaliina la. Dabalamus hin qabdu kanaaf waan qabamte ammoo osoo akka kooti Dr. Lalaali. Ajaja nama kamiinuu miti kan wal bartaan. Yes. Namni wal baraa ofii wal jaaladha guyyaa kanaa wal lolaa guyyaa kanaa maal ta'a namni isin jedhin jiru jireenya keessan ofiif walitti dhuftan. Yeah. Anam ansin gidduu hin turre. Dhugaa eenyuun iddoo hin turre. Isin lamaani miti. Dhuguma morriin laayifii qabatanii jirtu yoo ta'e hiriyaas haa ta'u obboleessas haa ta'u maatiis haa ta'u gidduu hubachuu qabdan. Lamaan keessan fixu. Lamaan biratti immoo waltajjiin sadaffaa biqiltuun jirti. Biqiltuu fi qorataan waliin hojjetu. Atii fi ishiin hiriyaadha. Sadan keessan gidduu reektaangiliitu jira. Isinumti sadan akkuma hin maqaan. Fakkeenyaaf kunumti dubbiin kun wanti qabdi bara. Ani fi biqiltuun hiriyaa ta'uu qorataa fi biqiltuun immoo rileeshinii hojii qabaachuu kanaa eessaa barte dubbiin nam qabamtee hin jirti akkamitti nama barra jira. Doktar nama biroo irraan dhageenya. Suuraa argaan ture, viidiyoo biqiltuu argaan ture.
وفي كيافن قرطة ذاتك بكنتوفي دكتور والبيكو رياضة إنن إيجين عندك أتي في ويد قرطة في بكنتومون إنجد أريروت والبران أكملتي نك والبران أكملتي نجيك وجين الجتاتورن نتمنى الجر لمنو كان على جريرة روان تيجي أسمع سجرا منو مكانه كيسوس مامار بيتوكانا يكتو لما تقول البرتر جدي في هذا بقى جر لجون أتي إريا ساتي جالن لي ساتي شينمو نموجود جيني أوجتاني إسينمو ولي نمني سيجدون جروان تيجي أما يوسي أنا كابولي تيجي أكملتو في التاني حرارة مكيسن أوفر التاني تاني ربك كان جو توجتاني أنانيس وردبيك أبتني ستانكو وسوجتاني غاريا وجي بكلتو في قرطاني سمو وجي كيسن أكو مدروجة سنتس نما باستاني إيتاني وجي كيسن أتوتاني غاريا جت وربادا ملي ونودونا لا تبكي باني أسامي فكونجو غافين غافين ديري نادي وسيم فتشيسمو سوري دكتور No, namu facise miti bar moni. Namu facise itu ontani gaji marili se, ani normali gaji se kafir tanjer. Akhirnya fit imbeda, nuto askan nama sadin, oto akan toli haso, nu askin narat tergati insini, dibicambare. Saati dia rayu tikate saati lama olo dia satu. Lama olo ha satu re, azana matile bitu. Dibica searat dibigaru ani family nege ejra kana jitu undando. Orang tanya le ifen le dubi. Erat Mariat dati ati den bis tuan kes kan keju un aste bikel turun den kora tani den bomi tisni ka boru galgal je boru san kare si sa mijan tanafi dubbi egre sar ka jirate nama brat tammo nama brat am sakku wan nafsini namuta himata bimaru tifakka kana dubbi abu tarka ka budan dawa fi dabu awasa biyo da bas dunya sana wasa ke sa da safatte jawab sih ko bahkan kayak murung dan biasa misalnya itu. Ane ni waktu singgit Dubai nanti tu lah. Awan Amerikan senjira cisu bazawi. Real le miti. Silam naga lumbar baru. Silama walin asok tani wan furu datang dan homna kesan ini osio te igaramati tiga area tiga rawasat terbas tamale. Wan oki keti namang kesan gitu tu cemuru dan desan oso basu waktan dan tani ni akada tidak balu berbade. Bolumang kesan jar izuan seri ayon sesadan kesan gitu ture untuk illen sebraga lubate. Namanya nama tu ya ada kekin itu, warna tidak agame kofan seni kemudian dadi kiri doai kesan garum itu. Sun toto bau bate sinum pesada walin kesan iwalta jif katani walin mariatan. Tani wawas tani nuga macis tani sanfurna ketulan. Akakoti. Muito morra. Nutu ini kemurah baik tu bayar tu juga na yun deh mutu. Biko maljet. Wanti oli ka banne fale inde. Sadang kesan bin isani uga sini jara bayar sadang kesan mu bayar jara bayar kabaja. Nana rakinan kau, anak berada rakinin shop. Jal kaba isin nama asifi koratan ini dokter koratan walina asa. Uga sini jara please nama bro yung gacina. Yung tu bukan masa tipi ya do masat tanin sini tu bertus dendau. Abang falafi abang malagaru isinu malaman. Isinu malaman cala. Berwi namni wali nasa wali saya defin kaulia sugeru moni atin. Akhirnya. Akhirnya bukan abang orang kabrasin juga. Yo islama wawo yarat wali gala demo kabendren kesan kayak tu punya of course. Igantin. Anak pasti li alat tumu wanti jette ilin su kofasisi namale buat kawan tak kasih kau hatta mati kan kiat ni abang kan kawan tak kasih berkundan. Juga. Anak kan koti kaisa armas isa ini gerai urat itu sih mending. Isne. Amma kan kir kasa gitu galu. Mufinu mamte amu ay video kasih tingkah surati. Isi kofa kana series dan berbada. Kangkep kis tansa gitu really. Galu lem fedu, ya ada leti kenu fedu. Garu korata boleh kecil cimera. Ini le abas yo pelalu kaba. Akan dia boleh koti abas yang tu. Okey kesani. Anggu mata kesani kajian tani rabi jadi. Okey kesan kita. Komplainti ni mo ay ojire tu wal kaba tu bojira. Awasa wabasisa surame. Video atau video kan sana sakat umur kan berbeda. Sekarang gitu sih namanya. Bisa sangat berbeda. Video kam. Wanar ra umami rujuro mo? Video kan yang bikorot kali segala kita.
Jamar dubbiin maanuu viidiyoo sanii bar. So Isii dubbanni dubbiin biraa dubba. okay. Kanaafuu abutu ko wal qabatee jira taana ni it's okay. Wal qabatee jira waan. Walaman Xaxamee jira akka mana. Doctor Nuni bakka inshallah guyyaa biraa sofna. Doktor Asilis finne warra waan kana qaban finne sofna inshallah. Dubbiin akkasiin dhumne an jalqabu manaaf galee warra guyyaa qabe sana inshallah borfinne isaan bira teenyaa sofna. Ayyeen nan argamanisi. Doktoris Bukonis Rabbis lafa bajuan iftanifi atis qorata galatomi. Me namne yobulu dhaggeeffatu waan baay'ee ofumaaf of gochuus danda'a hubachuus danda'a. Angkan jechuun barbaada. Galatoomaa garuu. Biko waan jechuu jira. Doktor. Yoo waan dubbii ka'e. Kana dideeffama. Keenya keessa wanni si mufachiise yoo jiraate dhiifama siin jedhaan gama kiyyaammoo neebitti akkasii. Omtuu ana wanna mufachiise takka hin jiru beekte hojii keessa baay'ee jaaladheera akkatti fuftaniin barbaadaadha. Isin lamaanis immoo rabbii waan hundumaa aamilteessu jedhuun barbaada. Wal jajjabeessuudhaan nuyi kaayyoon keenya inni guddaan. Jamar nuyiyyuu kan waliin buuse hojii kana ati immoo hojii kana itti fufaa'ee eenyuun jabeessaa tamamoon. Doctor ilalaali ani really qorataa qoy. Ani miidiyaa irratti miti really. Doctor Faan otoo qobaattaa ta'e natti tola. Akka obboleetti baay'eetti kophaa kootti na hojii haasa'e. yaa si faana haasa'uu nan barbaadan. Paablikii yoo ta'uu baate noormaalii keessaan waliin haasofne natti tola dhuguma siin jedha. Ilama dubbii kanattu jechuudha keessa qabanii lalan nama qabu beeka. Keessa gadi qaba. Qorataa isin dubbii keessan baay'een jaaladheera itti jabaadha. Isinillee rabbi dubbii keessa kiyya kana qalallee goota dubbii keessa naatitu jedhu. Hogguu kana. Oh my God. Jara kana viidicha kan rakkoo uume jara kana walitti deeggaraa tabar. Ilala lamma laali doktor. Ile dhuguma siin jedhu. Doktor. Engadda lalaali keessee nu dhaggeeffachaa turte miti doktor waan akaasaa haga dhumaatti waan takka qabee gadi dhiisu lalaali. Ijoolleen jalqaba yeroo walitti haasa'anii fi walaloo walii walaleessitan kun sirrii miti roongiidha jedhee lakkii. Biqiltuunis yaada mataa isheetii kaastee. Deebii itti ati qorata maallaan jette qabda nama jaallattu jiraa jennaan maalluun jette dheengaddu. Injiru naan jette. Mee doktor maalitti faraddame? Dheengadda akkasii gaafadhe. Amma immoo deebi'ame wanni kun wanna haaraan kun uumame. Ani confusing ta'ee bara. Dheengadda wanti isin hojjettan kun uummataaf hojjenna. Aniif ishiin obboleettummaan ala wayyaannillee hin qabu fuuldurattis yoo in ta'a jedhee yoo ta'eedha amma jarri lamaanu. Yeengaddas sirriitti nageeffachaa ture. Jala seenaa yeroo tokko isin afaanuu tokkummaa jalallee gara hundaa fiigaan ture. Yeengadda jechuudha. Sa'aatii sanii 100% kan hojii walii isin gitu kan wanti osoora mucaan kun jechuudha. Osoo mucaan kun kan zooruti guyyuma sana akka fuulli isaa akkas zoorudha kan haasa'amaa ture. Sila jarri kun nan beekanii maana duulaa turan qoy guyyuma tokko keessan gaafadha jedheen jal'ise. Baga dhufte kaan amma barmee beekte kan hin jalqaba dhiifama si gaafadheef beektaa qaanfadhe. Baay'ee haasofteet tasaa. Lakki doktor si argaan ture gaafas koomentii irratti ilaali. Qorataan asii hiriyaa biraa kan qabne nutti hime. Bikoo wajjin obbolummaa malee hariiroo biraa kan qabne nutti hime. Nuti jalqabarrayyuu aniif tokkummaan baay'ee haasaa turre. Lakki ni jaalattaa hin jaalattu irratti falmiitu ture. Ija keessan keessa waatu jira jennee waan eegga kaasnee haasaa turre nu dhagaa turte addis. Akka keessaniif namni wallahi waan baay'ee kaas. Waan baay'ee kaasnee ani waan si dhossuun qabu dhugaan siin jedha. Sun dogoggora akka ta'e bareetan immoo jalqabaa soorii siin jedhee dhiifama si gaafadhe yoo fudhatte. Bakka kanatti ilaalimuun yaa si hima. Kan rakkoo qabu qorataa. Maaliif qorataadha naan jette jedhe. Ani amma jarri walitti dhufeenya qabaachuyyuu sababuma walaloo dheengadda gadhiifame sana irratti hin bare malee nama biraa waliin akka hariiroo qabu yookiin akkasiin immoo yoo waan kana waliin hojjenne aartu natti hime. Si jamar walichuma nee gallu ture.
Utuunni duraan akkas naan jedhe isiin akkasii nama akkasiin gabaabaan akkasii yoo waliin hojjenne akkas taate naan jedhe hin eegallu ture. Ergi eegallee wajichi wanni barreeffamee xumuramee gara sagaleetti jijjiiramee gadhiifamuu bira gahee taateen kun ta'e beeki. Hankanaa arsekkoo kana bara. Amma ergi ani gadhiisee dhufee deemee riipoosti godhaati koppiliinki godhaa jedhe viidiyoon hinkaa naame. Inka unda dan ba. Never amas video sun inka wan dhufe duraan dhufe. Kara gababa. Mala biadu da. Jamar malaki ya yero ogu family gadi neke kan dhufe fi kabajan na yamnan kabajan dhufe mali natta da ta muku. No, isi biko ila. Analle tana murtesan isuma fi sad. Kan murtesul kan biddes kapsis pandan sulle dabbituma. Ya, ini dhugaadha doktor. Atis dhugaa qabda, biqiltuunis dhugaa qabdi, qorataanis immoo balleessaa ati qabdu jalqaballeessiin jechaa tureeraan. Wanni tokko namni tokko kana hin fedhu yoo ta'e waan sana jalqabumarra gaayir godhaa deemuun kan keeti abbummaa qaqqabusiidhaan. Atis doktoris dhugaa qabda jechuudha bara atis dhugaa qabda, biqiltuunis immoo iddoo kanatti hin beeku jette kun amma dhugaa tokko nuu baasta. Awwaan beekullee hin qabu amma garuu dubbii fidee jira. Dhugaa ani tu duraan beeke waan kana keessan seenu awwaa namaa keessa seenuun jaalladhu. Namni illee akka nama natti mufatu barbaadan gama kiyya. Hin beeku amma. Balleessaa ila qorata oo. Amma nan dubbadha ishee afaan cuqqaalameen taa'ole bar. Eshi dubbadhu dhugaa rabbi an amma sitti deebi'aan jiran jarra lamaatti nama faradullee hin qabu. Yoo amma gatiin callisee amma baheetiin ila wayni maafu loogoon son ta'e dhugaa ka qabdu dhugaa nama dhufi abbaatti galaa jira. Haasa'e ni haasa'e. Mee biqiltuu an takkaa ati yookaan jaalala gaafattee an jaalala si gaafadhee beekaa? Kanuma qofa uummataa bakka kana kun nuti jammar obbolaa dannee akka obbolummaa yaani asirratti waa'ee jaalalaa haa dubbannu walaluun keenya waa'ee jaalalaa taatu malee kana uummataaf ibsinee jira gaafa mana mooniitti dubban. Garuu yeroo waliin walaloo barreessuu eegallu ati akka biiftuun waan kana hin jaallanne yookiin akka biiftuu waliin jirtuun waan ati hin qabda. Ani wanni beeku jira waan kana keessa. Biiftuuni qoy amma gaash tole amma sagara biiftuu waa'ee biiftuu sitti muuttu ton ceene isati utuunni kana dura natti mee yookaan immoo amma doktor biiftuun nu shakkaa jirti ati immoo utuun kana beekeetti hin galuu waan jetteefi ituun yookaan ati jaalala na gaafattee yookaan jaalala si gaafattee wal dhabne waa'ee jaalalaatiin walitti dhufnee waa'ee jaalalaatiin waliin haasaa jiraannu dhugaa dubbachuuf itti galuu dhiisuu dandeessa sila. Si galee. Ati nan jaallanne, jaalala sin gaafanne, akka obbolummaatti, akka hiriyaatti, akka walitti dhufneef, dhimma walitti dhufneef qofa wajjiniin hojjennee wajjin deemaa irra miti. Tole. Kanaafi dhimmati utuun akkasitti beeke ittiin dhufu jettuuf hin jiru barsila. No. Wanni akkas jedhe akkamitti dhaggeeffadhu qaba. Dogoggora leewusni sirreessaan ila rakkoo uumame. Qorata an akka obboleettiitti sitti mala. Dogoggora cimaa kan hojjete siidha. Hajii akkam dogoggoricha miilatti. Dogoggora kee tokko lamaan sitti mala. An eengaddallee ila dhugaa rabbi biigiriis beekti. Doktor Biiftuun dhiifama guddaa naaf godhi. Eengadda yeroo si gaafanne yeroo komii amma kanaaf mormii amma kanaaf kaasnu no way namni biroonni jireenya keessa ammaaf akka hin jirre deebiitii immoo biqiltuu faana fuulduratti illee ammallee riileeshinii jaalalaa keessa akka hin galle naaf himtee jirta. Garuu har'a immoo deebi'anii dhugaan jiru maali? Doktor Biiftuun hiyyaa fi akka taate yeroo dheeraan dura waan baay'ee kaasteettaan sirriitti akka wal beektan sirriitti akka wal hidhaatan akka wal jaalattan kaasteettaan. San keessa iyyuu dhibina jiru wanna ishee sirraa jibbitu wanna ishee nuufeenis ke'inatti hin beeku. Kanas haasaa turre miti. Amma ilaali, ibtuun sirrii jetti. An amma taanko gaazexeessituu dhala. Hiriyoota koo kaadhima qaban yookiin hiriyaa qaban yookiin dubartii qaban hamman itti siquun qaba, hamman irraa fagaadhuu qaba. Digalee waan haadha manaa isaaniif konfartiin kennin hin hojjetu. Waan jaalallee isaaniif konfartiin kennin hin godhu. Digalee
obbolummaan wajjin haa ta'u. Haati mana na fedhuu dhiibuu dandeessi. Abbaa manaa ishee bira hojiin isaan hojjetan jirtan kun anarra dhiibbaa uumaa. Komfartii naaf hin kennu jenna nan kabajaaf. Wanni xiiqii biraa keessa nagartu hin jiru. Ati garuu biqiltuudhaan hiriyaa qabaa. Hiriyaan koo waan akkasii hin jaallattu. Just yeroo maqaa wal dhoofne walaleessinu waa biraa isheetti fakkaachuu danda'a. Kaaraakterii biraa uummachuu qabna. Maqaa biraa hojii kana naaf eeyyamtu immoo maqaan akka waliin dha'amu kan hin feetu jechuudha. Tole dhiifama. Karaatti si dhaabuu otoo hin taane. Otoo duraan jalqabumarra haa jettee yeroo biqiltuu faana haasoftu niitii kennaafii deemte isheenis qorataa koo atis biqiltuu koo yooni wanna sana inaa saamusi lolli kun isarra dhufu ture. Attaachimentiin kun immoo konfartiin kennileef akka dooktor biiftuuf konfartii kennaa jirres biqiltuutti ibsine. Maaltu dhufe adeemsa keessa wanti dhokfamaa ture kun dhokee bahee jechuudha. Kanaaf osoo dursitee ittiin keessa ta'ee hiriyaa akka qabdu yeroo waliin hojjettanis immoo meebii gaafa akka ishiitti numne istooma yaanaan dooktor biiftuuttis immoo himaa kana jettee alaala jirtu sadan keessaniitu. Wanni alaala waan otoo wal bira jirtan yaamansiisuu dandeessa. Garuu dursitee beeksisaa waan hojjettutti himaa. Anamma hiriyaa qaboo ta'e nama biraa faanaan hojjechaa yoo ta'e waanan har'a hojjetaa hoon eenyu faana akka walan dhimma maalirratti akkan hojjedhu otoo hiriyaa kottinini hojii sana hin deemu. Innis akkasi. Tunturrateetu har'a lolli kun waan uumame natti fakkaata. Yoon dogoggorti anaan jedha. Kanaafuu qorataatti dubbiin amma illee qorata suma jabaatti ishee kana akseepti goote ofii keetiif abbummaa fudhattee akka sirreessituun barbaadan. Asayan. Asayi qorata. Bitti mul'ataan jiru. Si argaa jirran garuu meebii ni Taphataa qabaatu. Nu biratti mul'ata. Na tortidha. Okay. Amma na mul'atan fakkaata. Moonet jechati jette dhugaa dubbachuuf sirriidha. Haa ta'u garuu laa ilaahi shaba qaabu. Sagaleen koo jira biqiltuu. Doktor sagaleen koo jira. Kanaafi doktorii hin hojjetinaan jenne ammas wanti sii galuu qabu moonet. Doktor tasuman hojjetinaan jenne bakka wal faarsuu sana shamarran tokkoon faarsiin nama biraan faarsiin bakka nama faarsitu sana ana faarsii jechaartisin sii galee. Bakka maqaa nama biraa sana maqaa koo buusin nama tokkoon faarsinii an shamara biraa tokko jalatti si arguun fedhuudha kan isiin jechaa jirtu. Malee wajjin hojjetinii miti. Kan isii aarsee koomentii namaa jalatti na argu. Onnee diimtuu namaa kennu. Laayikiidhuma onnee diimtuu sana namaa kennuun isiidhuma aarsa. Lubbuu koo namaan jechuun isii aarsa. Galatoomi qashtii koo jechuun isii aarsa. Utuu danda'ame makkuma isii qofa waamu. Afuurri gadi ba'ee ol deebi'u biqiltuu dhiifama. Ammas isii yaamu jirta. Bye, mooni. Nagaan bula.